jira ollaa keef, jira biyya keef guyyaa Waaqayyo isa har'a wal make kana adda baasu jira guyyaan. Hamma guyyaa Waaqayyo ga'utti garuu waldaa keessatti, bakkee irratti, iddoo garaagaraatti wanti baay'eessaa wal makeera. Guyyaa Waaqayyo gaafa ga'e garuu inni wal make kuni adda ba'a. Guyyaa Waaqayyo gaafa ga'e garuu hin ol ka'ee jiru kuni gadi bu'a. Guyyaa Waaqayyo gaafa ga'e garuu balballi cufamaan hin banama. Biiftuun nagaa hin ba'a. Hamma guyyaa Waaqayyo ga'utti wanti hundu. Egaa guyyaa Waaqayyo inni guddaaniif inni sodaachisaa sun utuun dhufin dura warri gooftaatti namanni gooftatti amana. Warri qalbiin jijjiirranne qalbii jijjiirradha. Guyyaa Waaqayyo inni guddaan sun utuun dhufin deebi'aa gara Waaqayyootti. Warri hamminarraa deebuu dadhabdan, warri cubburraa deebuu dadhabdan, warri jal'ina hojjechuurraa deebuu dadhabdan, guyyaa Waaqayyo inni guddaan sun dhufaa jira. Guyyaa Waaqayyo sanatti jireenya bara baraa kan galu warra isaa amanatan, warra isaa bulan, warra isa sodaatan, warra isa kabajan, warra isa ofirratti moosisan, warra maqaa koo sodaattaniif garuu biiftuun hin ba'aa jedhee dubbate. Firoota koo guyyaa Waaqayyo ga'atee jira. Guyyaa Waaqayyo dhufaatii jira. Guyyaa Waaqayyo kana eeggachaa jirra. Kanaaf amma guyyaa Waaqayyo ga'utti wanti baay'een isaa wal makee jira. Guyyaa Waaqayyo gaafa ga'u garuu inni wal make kuni adda ba'a jechuudha. Kanaaf guyyaa Waaqayyo eegi. Waaqayyo guyyaa qaba. Si eebbisuudhaaf guyyaa qaba. Si mul'isuudhaaf guyyaa qaba. Si moosisuudhaaf guyyaa qaba. Balbala si banuudhaaf guyyaa qaba. Waa'ee kee jireenya kee jijjiiruudhaaf Waaqayyo guyyaa qaba. Guyyaa Waaqayyo gaafa sii ga'e warri kaleessi miidhaa turan, warri kaleessi jibbaa turan, warri kaleessi hiri'achaa turan, warri jireenya kee madeessaa turan guyyaa waan kana godhutti miila keessan jalatti daaraa ta'u jedhe gooftaan. Waaqayyo Waaqa waaqotaati. Waaqa hidhaa hiiku, Waaqa ba'aa buusu, Waaqa waan joxabsu. Guyyaa Waaqayyo siif haa ga'u. Nama na dhagaa jirtu sittan hima. Guyyaa Waaqayyo siif haa ga'u. Guyyaan ulfinaa, guyyaan eebbaa, guyyaan guddinaa, guyyaan darbu, guyyaan barbaadamu, guyyaan ol ka'uu, guyyaan galateeffachuu maqaa gooftaa Yesuusin siif haa ga'u. Guyyaa Waaqayyo hin ga'a. Tolootaaf guyyaa Waaqayyo hin ga'a. Warra isaa amanataniif guyyaa Waaqayyo hin ga'a. Hamma guyyaa Waaqayyo ga'utti waliin inni waliin na'u. Hamma guyyaa Waaqayyo sobutti ga'utti hinni sobu hin soba. Hamma guyyaa Waaqayyo ga'utti hinni ejju hin ejja. Hamma guyyaa Waaqayyo ga'utti wanti baay'een bitaa namatti gala. Garuu guyyaa Waaqayyo hin ga'a. Hin ga'a amantoota. Guyyaa Waaqayyo jira. Jira ollaa keef, jira biyya keef guyyaa Waaqayyo isa har'a wal make kana adda baasu jira guyyaan. Hamma guyyaa Waaqayyo ga'utti garuu waldaa keessatti, bakkee irratti, iddoo garaagaraatti wanti baay'eessaa wal makeera. Guyyaa Waaqayyo gaafa ga'e garuu inni wal make kuni adda ba'a. Guyyaa Waaqayyo gaafa ga'e garuu hin ol ka'ee jiru kuni gadi bu'a. Guyyaa Waaqayyo gaafa ga'e garuu balballi cufamaan hin banama. Biiftuun nagaa hin ba'a. Hamma guyyaa Waaqayyo ga'utti wanti hundu. Egaa guyyaa Waaqayyo inni guddaaniif inni sodaachisaa sun utuun dhufin dura warri gooftaatti namanni gooftatti amana. Warri qalbiin jijjiirranne qalbii jijjiirradha. Guyyaa Waaqayyo inni guddaan sun utuun dhufin deebi'aa gara Waaqayyootti. Warri hamminarraa deebuu dadhabdan, warri cubburraa deebuu dadhabdan, warri jal'ina hojjechuurraa deebuu dadhabdan guyyaa Waaqayyo inni guddaan sun dhufaa jira. Guyyaa Waaqayyo sanatti jireenya bara baraa kan galu warra isaa amanatan, warra isaa bulan, warra isa sodaatan, warra isa kabajan, warra isa ofirratti moosisan, warra maqaa koo sodaattaniif garuu biiftuun hin ba'aa jedhee dubbate. Firoota koo guyyaa Waaqayyo ga'atee jira. Guyyaa Waaqayyo dhufaatii jira. Guyyaa Waaqayyo kana eeggachaa jirra. Kanaaf amma guyyaa Waaqayyo ga'utti wanti baay'een isaa wal makee jira. Guyyaa Waaqayyo gaafa ga'u garuu inni wal make kuni adda ba'a jechuudha. Kanaaf guyyaa Waaqayyo eegi. Waaqayyo guyyaa qaba. Si eebbisuudhaaf guyyaa qaba. Si mul'isuudhaaf guyyaa qaba. Si moosisuudhaaf guyyaa qaba. Balbala si banuudhaaf guyyaa qaba. Waa'ee kee jireenya kee jijjiiruudhaaf Waaqayyo guyyaa qaba. Guyyaa Waaqayyo gaafa sii ga'e warri kaleessi miidhaa turan,
warri kaleessi jibbaa turan, warri kaleessi ari'achaa turan, warri jireenya kee madeessaa turan guyyaa waan kana godhutti miila keessan jalatti daaraa ta'u jedhe gooftaan. Waaqayyo waaqa waaqotaati, waaqa hidhaa hiiku, waaqa ba'aa buusu, waaqa waanjoo cabsu. Guyyaa waaqayyo siif haa ga'u. Nama na dhagaa jirtu sittan hima. Guyyaa waaqayyo siif haa ga'u. Guyyaan ulfinaa, guyyaan eebbaa, guyyaan guddinaa, guyyaan darbuu, guyyaan barbaadamuu, guyyaan ol ka'uu, guyyaan galateeffachuu maqaa gooftaa Yesuusin siif haa ga'u. Guyyaa waaqayyo hin ga'a. Tolootaaf guyyaa waaqayyo hin ga'a. Warra isaa amanataniif guyyaa waaqayyo hin ga'a. Hamma guyyaa waaqayyo ga'utti waliin inni waliin na'u. Hamma guyyaa waaqayyo sobutti ga'utti inni sobu hin soba. Hamma guyyaa waaqayyo ga'utti inni ejju hin ejja. Hamma guyyaa waaqayyo ga'utti wanti baay'een bitaa namatti gala. Garuu guyyaa waaqayyo hin ga'a. Hin ga'a amantoota. Guyyaa waaqayyo jira.